abashaan akka jirtuun gubbaa jalaan oromoo ficcisiisuudhaaf Dr. Abiy Ahmedin ati sami marraa nuu dhuftee jechaanii turan jechuudha. Lafaayyuun dhufne jedhanii ni bar. Yeroo nuti Dr. Abiy falminutti nuti jarana dhaloota akka keessanii dhaloota gara abbaan fedhe akka qixxaa garagalchuu miti. Isinii gala nuti hujii namaa deeggarra. Jawaar Mohammad kaleessa maa jaalate amma cululleen. Profeesarri keessan jawwee maa faarsa kaleessa bulloo jedhee sirba isaatiin maa dhiichisa. Gootummaa isaa maaf dhaadheessina. Itti cichee waan Oromoo dubbataa ture. Itti cichee Oromoodhaaf falmaa ture. Itti cichee Oromoon kophaa isiittu namatti hirkattummaan barbaachisadhee waan Oromoo dubbataa ture. Kanaaf isa faarsine har'a hoo. Gaazexeessota akka Masaay Mokonnon warra irreechi magaalaa Finfinnee keessatti akkamitti kabajama. Kantiibaa magaalaa Finfinnee maaltu gale sila irreecha. Irreechi waa'ee Oromoo eegata kantiibaa magaalaa Finfinnee fi mootummaan akkasuma bulchiinsi magaalaa Finfinnee maaliif qophoo irreechaa godha warra jedhu kana wajjin hin dhaabbatin jennee malee jaalalli Jawaariif qabnu yoomuun dhumatu jechuudha. Jibbaa isaan qabnu garuu ilmi namaa tokko maleeyikaa miti rabbii miti hin dogoggora. Dogoggora namaa irratti nuti acabcaabii miti. Bakka sirrii ta'etti Abiy Ahmad faana sin dhaabana yoo Dr. Abiy Ahmad bor galagalee Masaay Mokonnon wajjin zammana kaasee wajjin Oromootti garagalee an ammas deebi'ee Dr. Abiy ni falma. Maaliif jennaan ummata kiyyaaf dubbadhaan. Ummata kiyyaaf falma waan ta'eef. Kaleessas kanaaf Dr. Abiy falmine har'as ammoo kanaaf isa deeggarraa waan inni dalagaa jiru kanarratti wanti nuti waan kana dubbannuuf kanaaf jechuudha. Sinii galaami kanaafuu jalqabaa maal akka hojjechaa jirtuu fi maaliif nama tokko akka deeggartuu fi maaliif akka falmitu bareechitee adda baafattee obeeyte anaan wajjin poolitikaa dubbachuu dandeessa. Sagalee kiyya ammoo akka barbaadde gootee ol jijjiirtee gad jijjiirtee ani ganama sa'aatii 6tti ka'ee hojii kiyya seena. Sitti ma dhageeffadhu. Ganama sa'aatii 6tti ka'ee hojii jalqaba sa'aatii 8 hojjedha guyyatti. Wiixatarraa kaasee haga sanbataatitti hojjedha. Galgala sa'aatii meeqatti galaa sa'aatii ammaa kanatti mana gaya. Sa'aatii ammaa kanatti waytii mana deebi'u yeroo tokko yoo natti tole laayivii isinii seena. Yeroo kaan ammoo yeroo dadhabe maal jedhaa sabbar zeenaa jedhee odeeffannoo gurra si buuseetiniin lat jedhee ofirraa raahaa kiyya godhee irriba kiyyatti fuufa. Ati kana olii ga oofaa ol taa'eetumaan arraba ati na arrabsituu fi koomantii ati na barreessitu laala si fakkaatee mataan si dhukkubaa jira si miskiina rabbi. Habiibi ani ummata kiyyaaf waan hojjedha. Ani dhaloota qubeeti. Oromummaa hayyoota keenyarraa barree. Waan baranne ammoo faayidaa ummata keenyaatii fi bu'aa ummata keenyaa irratti nama takka wajjin diriddiriin goonu. Namaallee mari'anneen dubbannu. Namni nu arguulleef nama faarsinu. Gaafa hayyoota keenyaaf mimmaan buufnee boonnu san Tigreef boottaa nuun hin jenneesi. Jettammoo hin jenne. Gaafa nuti Jawaar Mohammaduu har'a mootummaan tarkaanfii irra fudhachuu edennee xiqqaa guddaa miidiyaa kanarratti isin iyyisiifnee boochinee mimmaan gabbuufnee quuqama qabnu dhugaan onnee keenyarraa mul'isnu san Dabratsiyoon fa'aa booyaa jira. Hoggantoota Tigree dhumee booyaa nuun jettani bar. Isin gara marattuu hin danda'aman. Miidhama Suud Arabiyaa keessatti ijoollee miskiina muka wal keessa keettee ilma dhiiraa irraa durbummaa fudhattu. Biyya Arabaa keessatti jechuudha tokko maal jedha. Asumaanuu waan takka isiniitu kasheer godha wallaahi waan ajaa'ibaa isinitti barra. Mucaa deengadda Dubaay keessatti mallaqa hatee jaartii fuudhe jedhan tokko dhageessanii. Amma abdii tokkummaa moo maal jedhu mucaa oduu ammee jedhee gabaasa akka gabaasu tokkummaa ijoollee Jimmaa jechuudha. Mucaan sun Jimmana fakkaata birrii hannaatiin jaartii fuudhee jedhan. Tokkummaan hin saaxilee hattuu saaxiluu itti fuuna jedhaniit mucaa ijoolleen Suudii kun itti ka'an. Ijoolleen Suud Arabiyaa jirtu kuni ta Abdul Qawwii micciiree gafure beeka akkuma jirtutti. Ijoollee rahmata hin qabnedha warri Suudii kana keessa jiru. Ka Abdul Qawwii micciireetiniin mismara lakkoofsa 8 keessa kaayee keessaa baase akka jirtutti jechuudha. Ijoolleen suni mucaan suni maal godhe beeytanii? Hannaaniin jaartii fuudhee jedhan. Jaartii birrii hannaatiin fuudhee hattuu dura dhaabannaa jedhan. Mucaan akka kiyyaa miti ka dandeettii obsuun qabu miira keessa galee maal jee beeytanii? Makiinaa kiyya kaafadheetuma Suudiitti isinit dhufaa jedhe. Inni ijoolleen Suudii tanan beeku maal jarre akka taate. Ijoolleen Suudii inni Suudii kana maal beeytanii yeroo sanitti kaanuti ajandaa biyyaarra jirra malee ergaa wayii mucaa saniidhaama. Amma har'a waan kana dubbachuu waan natti dirqama ta'eef. Mucaa sanirratti ijoolleen Suudii ergaa akkamii dhaamteef beeytanii? Jaartii teellee fidii koottu jettee. Mee ilaala jira. Durriyyee Suudii kana keessa jiru durriyyee rabbiilleen abaaree haatillee abaartee abbaalleen abaaree. Biyya Arabaa kana muka nama ilma dhiiraa gajjadee dheeni surree irraa baasee muka keessa kaa'u. Addunyaa kana irratti gara jabeenni akkanaan jira. Ani gaafa sanirraa jedhee isin tufe bar. Akka isin quuqama namaa takka hin qabne ebaluu du'e mootummaan ebaluun ajjeese kijibdoota isin marti keessan.
hin sobdan nama quuqama namaatiif azzanuyyuu nama miidhame tokkoof sagalee ta'uyyuu sagalee san jijjiirtanii ittiin taphattan duuba akkami sagalee isinii taanee mimmaan isinii buufnanu akkami sagalee isinii taanee du'ateessan isinii falminanu gaafa namni gabbee isinii falmu isin ajandaa jijjiirtanii ittiin caalaayikisha amma waa'ee mucaa sanii isinii xumuree ajandaa kiyyatti isinii deebi'a sheer godhaarra ajaa'iba mucaan sun gaafa inni makiinaa kaafadheetiniin su'uuditti isinitti dhufaa jedheen ijoolleen su'uudii vaaziliinii bitannee mukallee qopheeffannee seegaa jirraa koottu jettee rabbo maal jettan sida duriyyee kana wajjin taaggala amma ilmi namaa mucaan sun ammoo qalbii godhate ammoo osoo su'uudii dhaqee dhugaa rabbii isinitti himaa muka keessa kaa'uurraaf duuban deebitu ijoolleen biyya san jirtu mujrimoota jechuudha kanaaf ani mucaa saniif dhaamsaan dhaamoo damma sireesii ta'ee miira keessa galee yoo dhaqe harka isaa duubatti hiiteetuma akkuma jettan kana mukuma keessa keetti ijoollee rabbi abaare bara ijoolleen suudii jirtu tuni ijoollee rabbiin abaaree gadhiise tokkoffaa seerri hin jiru namni jara gaafatu hin jiru bosona keessa galtii muka keessa galtii dhagaa keessa galtii kanaaf bubbaleessa keenna baga rabbi isa baasee jechuudha baguma suudiin dhaqin osoo suudii dhaqee muka jiraa kana liqimsee as deebi'a jechuudha mukuma jiraa kana liqimsee as deebi'a kanaafuu jaartii sayyoo xalaaqe malee maal godhare achi boota sargii godhatee fuudhee suudii dhaqaa dhiira suudii daffaruu dhaqaa achitti gaafa jarri muka duubaan itti galchite intala san xalaaquu malee carraa biraan qabu jechuudha duuba namni muuni hudduu seeree bar meeshaan isaa ol hin jedhu bar akkana godhata meeshaan akkana yoo laafe bu'aa qaba bu'aa takkan qabu gaafa dudduubbee keetiin muuni si galee qaamni dhiiraa tabalaasha'ee jechuudha namni suni dubartii fuudhuu hin danda'u jaartii isaa salaamii maal sadiin rabbi qabuun si xalaaqee anaaf haraama ebaluuf halaala anaaf haraama ebaluuf halaala anaaf haraama iriyyaa kiyyaaf halaala anaaf haraama iriyyaa kiyyaaf halaala habiibii kana barbaadda maal goota suudiidha ijoollee suudii wajji taaggalta dubaayin si fakkaata bulloo kiyya biyya poolisii qabatte namatu akkana naan jedhete lab makiinaa keetiif isillee sirraa fuutee makiinaa kee keessa teettee sigaaraa arsiti ijoolleen suudii ijoolleen suudii wajjin qalladina wallaahi billaahi dhugaa isinitti hima ummanni biyya arabaa keessaa biyyi suudii sun jechuun ijoolleen suud arabiyaa keessa jirtu jimaa si jala qamaatii si jaa muka si keessa keettee akka si jala qamaatiin gowwoomatta dhaqime inuma dhiiraa dhaqime ati yoo ati dubartii taatee achitti hin deebiin kanaaf jecha ijoollee keessaa ijoollee suud arabiyaa jirtu wajjin hin taaggalina wallaahi dhugama ara ani ijoollee suud arabiyaa sababa keessaniif jecha kun okaabaa rabbii dhaquu dhiise jechuudha isin ummata mujrima kanaaf jecha beeytii rabbiillee nu hambistan jechuu isin kaabaa rabbiillee nu hambistanii jechuu ummata abaaramaare haga biyya san keessaa xaraganii isin galchanitti isin ummata rabbi abaaree biyya san keessa jira jechuu kanaaf obboleessi keenna kadheen gadda jaartii fuutee qalbii yoo qabaatte Dubaay matee keessa jiraadhu yookaan jaartii tee xalaaqiituma deemu akkuma jarri jette san yookaan jarumaa fidii fi dhaqi ani sitti maal dhugaa rabbii sitti maal qabiituma jaraa geesse jechuma jaraa tarakkabi as deebii malee achi geessitee gaafa muuni duuba kanaan sitti gadi qaceele ati gaafa san dhiirummaan kee hin jiru jechuudha kanaaf jecha azzannee boonnee ashoofaa baatanii nutti qalladaa baatan jechuudha amma odeeffannoo ijoo kennatti isinii deebina kana maaliif isinii kaafna nuti olola keessan jettee keessan propagaandaa keessan arraba keessan maarree teessaniif deebii hin qabnu sagalee keessanis koomantii keessanis hin laallu nuti waa'ee ummataa hojjanna ummataaf dubbanna namni informeeshina barbaadu qofti nu bira koota namni informeeshina barbaadu qofti foloo nu godha namni odeeffannoo waqtaawaa sabbar zeena jechuun hiikaan isaa maali oduu ammee jechuudha breaking news jechuudha afaan ingiliffaatiin no'ee naakirishti jechuudha afaan jarmaniiti informeeshina si biraan ga'a informeeshina argachuu barbaadde koottu kanaafuu ani koomantii keessan ambabee akka miskiini tokko kareef silkii barataa jiru kareef feemasuuf dhufu koomantii namaa ol baasee laalamee kana waan naan jedhe bakka san hin jiru nuti har'a warra biyya Itoophiyaa keessatti ulaa galaanaa Itoophiyaa barbaachisa Itoophiyaan balbala galaanaa malee taa'uun qabdu ummanni miiliyoona 130 waggaa 2030 keessa miiliyoona 150 galu kuni balbala galaanaa malee taa'uun qabu ulaan galaanaa kaleessa aarsaan itti jigee lubbuun kumaatamni rakkafalame bakkatti deebuu qaba jennee warra waa'ee biyya irraa dubbachaa jiru bakka kana ga'uudhaaf waggaa baay'ee si gaafata jechuudha kanaafis amanii fudhadhu tiliqimsi amma odeeffannoo ijootti isinii deemu sabbar zeena jalqaba irratti ilmi abbaa gadaa isin agartan kun Dr. Abiyyi Ahmad Ali jedhama
dhalataa Oromooti. Bashaashatti dhalatee baadiyaa keessatti dhalate. Sammuun isaatiin faxaanyiidha. Hin jarjara, hin qo'ata, hin barata, biyyaaf jaalata, biyya faarsa, biyya isaatiif dhimmama, biyya isaatiif cinqama. Dhufeetiniin raayyaa ittisa biyyaatiif dabalame umrii isaa waggaa 14. Hanga har'aa umriin isaa waggaa 48tti carraa xaqlaa ministerummaa Itoophiyaa bulchuu argatee Itoophiyaa bulchaa jira jechuudha har'a. Xaqlaa ministeriin kun maal jechaa jira? Itoophiyaan akka Afrikaatitti dirree xayyaaraa ijaaraa amma isin jirtu Ameerikaan waan kana keessaa qooda fudhachuu qabna. Waan kana keessatti maqaan Ameerikaa ka'uu qaba jedhee pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dirree xayyaaraa akka Afrikaatitti akka addunyaatitti tokkoffaarra jiru kan Itoophiyaan Bishooftuu keessatti ijaaruuf qophoofte kanaaf abboo hoodhaa doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu isinitti kenne jedha. Agartee gaafa ati jabaatte diqqa guddaan si faana dhaabbata. San qofaa miti. Biyya isii keessatti meeshaalee alarraa bitan rasaasa oomishuu jalqabde. Diroonii oomishuu jalqabde. San biraan tartee ammoo iddoo nikularri itti oomishamu oomishuu jalqabde. San biraan tartee ammoo nadaay difdif isa jedhamu. Gaazii gurraacha biyya keessatti baastee biyya akkanaarraa gaaziin galuun dhoorgaadha. Makiinaan akkana kana eenyu dalage. Ilma kenna ilma gadaan bulu. Ilma gadaadhaan hoogganu. Ilma manguddoo irraa gattaa'eetiin hin gaafetti jabaattu bar. Manguddoota wajjiin mari'ataa bar. Muslima osoo hin jenne, waaqeffataa osoo hin jenne, protestaantii osoo hin jenne, amantiin hin qoodu. Gaafa itti jabaatte dhaqee sheeka keenya kabajamaa shee Hajjii Ibraahim Tufaa bira gattaa'ee wajjiin mari'ata. Mee maaltu fala? Akkamtu na baasa. Gaafa itti jabaatte ammoo dhaqee Abuunaa Saawiroos hoogganaa amantii Ortodoksii dubbi himaa dheengadda muudamanii beektan. Isa bira dhaqee gaafata. Akkamtu fala? Gaafa kaanii dhaqee ammoo warra protestaantii hayyuu irraa manguddoo irraa akkanatti biyya bulchaa jechuudha. Kanaaf jecha Oromoon ummanni isaa galaana. Galaana ta'uu irreechi dheengaddaa ragaadha. Irreechi haala kanaan kabajamee guddinni Oromoo mul'ate irreechi akka addunyaa irratti akka galmaa'uuf namni karaa bane qabsoo Oromoo san ummanni kun ummata kiyya bashannanee galuuf qabsaa'e mataa ol qabatee deemuuf qabsaa'e ummata kaleessa mataa ol qabatuudhaaf qeerroo 5,000 bakka takkatti wareege ummata mataa ol qabatee irreecha kabajachuudhaaf irreecha hora arsadee irratti guyyaa takkatti nama 800 likoftoriidhaan nurraa fixan jalaan taankiidhaan nurraa fixan ummanni kun wanni inni aarsaa kafaleef aadaa isaatii fi maalummaa isaa mul'isuudhaaf jedhee akka barbaaddanitti galaa akka barbaaddanitti ba'a jedhee ayyama nuu godhe jechuudha. Kana qofaa miti nagaya ummataa akka eegamu waraana biyyattiin qabdu gubbaa irraa kaasee haga jalaatitti akka inni dhaabbatee ummata Oromoo eegu godhe. Makkalaakaa saraawwitii liyyuu haayiliin milishaa fi hanga poolisii federaalaatiin ba'utti hanga poolisii idileetiin ba'utti ummanni Oromoo tokkochi yoo rakkoon irra ga'e itti gaafatamta jedheeni gubbaa haga jalaatitti ajajee ummanni isin agartan sun namni miiliyoona 10tti lakkaa'amu sun ayyaana isaa kabajee karaa nagaatiin qeeggalee jechuudha. Kuni taphatti argame si fakkaata? Taphumatti wanni kun marti argame ifaajee fi qabsoo Oromooti. Namni amma isin argitan kuni ilma Oromoo taanaan kana godhee jechuudha. Hayyoonni keenya namoonni har'a hayyoonni keenya wajjin qabsoo geggeessaa jiran maal jechaa turan irreecha irratti Masaay Mokonnon dheengadda xiinxallaan keenya siyaasaa isa wajjin intarvii godhaa ture. Inni garuu isumaaf jecha Oromoon dhabne maal jedhe irreecha irratti Oromoo bulchiinsi magaalaa Finfinnee dhimma irreechaa irraa maal barbaada? Irreechi eega waan Oromoo ta'ee Adaanechi Abeebeetii fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee poolisii federaalaa maaltu galche jee bara afaan ba'e. Afaan ba'e akkas jedhee bara. Garuu warri har'a aangorra jiru magaalaa Finfinnees ta'e magaalaa biras ta'e nuti ilmaan Oromooti gizee nu aangorra jirrutti ummanni keenya mataa ol qabatee baya mataa ol qabatee gala. Sodaa tokko malee baya sodaa tokko malee gala. Abbaan fedhe haa iyyu abbaan fedhe haa wacu jedhanii milkii isin agartan saniin nagayaan ilmi Oromoo 1000 lakkaa'amu namni osoo ofii isaatiiyyuu walirra lafa dha'e miidhama gasga'u san poolisiin akkanatti marsee ummata san eege nagaan galche. Kabajaan kanaa olii anaaf hin jiru. Hawaasni kiyya nagaan bahee nagaa yoo galee qabsoon kaleessa qeerroon Oromoo itti dhumte nama tokko aangotti baasuufi miti. Nama lama aangotti baasuufi miti. Bilisummaa ummata waliigalaa ummata Oromootiif qabsaa'e Oromoon. Abbaan ammoo bilisummaan Oromoo hin jirti jedhee mootummaa har'a jiru wajjin hojjechuu mirga guutuu qaba. Namni dhoorguu danda'us namni dura dhaabbachuu danda'us hin jiru. Abbama fedhe illee yoo ta'e. Kanaaf jecha wanni marti sirraa deemaa jira.
wanni marti jabaataa deemaa jira. Sheer godha hundattuu hima. Amma odeeffannoo biraa isinitti himna. Dhimma ulaa galaanaa irratti breaking news fi odeeffannoolee gaggabaabaa sabbar zeenaa isin biraan ga'u itti fufnee jirra. Isinis nu dhageeffachaa jirtanii nu hordofaa jirtanii odeessi kenna isin bira ga'aa jira. Kanarratti har'a gabaasa isinii qabna. Akkuma beekamu Itoophiyaa keessatti sochii Eertiraa fi Itoophiyaatiin wal qabatee kana duubarra isinii aansa. Asxaa of dura kaa'ee kan argaa jirtanii. Kokkobiin isin agartan kuni kokkobii alaabaan Itoophiyaa keessa jirudha. Alaabaan Itoophiyaa mallattoon isaa akkuma isin argitan sana alaabaa lummuxiidha. Alaabaa lummuxii san jijjiiruuf jecha Mallas Zeenaawiin gara aangootti dhufu alaabaa Itoophiyaa kana keessa kokkobii isin agartan asxaa amma garaa kiyyarra jiru kana alaabaa Itoophiyaa irra kaa'e. Mootummaan wayyaanee jechuudha kanarra aangoo irraa kaafame. Amma mootummaan Itoophiyaa dheengadda waan haaraa tokko ifoomsee ture. Wanti haarofni dheengadda mootummaan Itoophiyaa ifoomsee dhimma asxaati. Waa'ee tashkarkaariiti. Makiinaa jechuudha. Taargaa makiinaati. Taargaa makiinaa Itoophiyaa keessatti bifa haarawaan taargaan makiinaa kun qophaa'e. Taargaan makiinaa kun akkuma isin agartan taargaan haarofni qubee A sadiin ka'a jechuudha. A sadiin kun akka amma Profeesaraatitti yoo isin hiike xiinxalla isaa guddicha umrii dheeraa saba kanaaf jecha aarsaa kafalee qabsaa'isanii yoo mistiraa wajjin isinitti himnu A sadiin tana yoo adda addatti baaftee qubee bushtaabee isaatiin qubee guddachiisaa isaatiin ka kennu taate guutumatti Dr. Abiyyi Ahmad ibsaa jechuudha. Tokkoffarratti A jechuun aan jalqabaa Abiyyiidha jechuudha. Aan lammaffaa Ahmadii jechuudha. Maqaa kiyya. Amma osoo anan taane abbaa isaati jechuudha. Abiyyi Ahmad. Akkasii maqaan isaa sirriidha moo sirrii miti? Qubeen aan tokkoffaan Abiyyiidha. Aan lammaffaan Ahmadii abbaa isaati moggoo kiyya jechuudha. Sadaffaan ammoo Aliidha. Abiyyi Ahmad Ali. Achi booda 000000 ilaal. Kun amma yaa misraawii nigiggirru. Amma wanti kuni namoota hedduudhaaf isin hin galu. Afaan Oromoo dubbadhu kana Ingiliffa si fakkaata. Gisee tokko tokko bar dubbiin wallaalaan bara kana dadhabne bar. Ittuuyyuu himnee nama ittiin seenne jira. Amma waan ani itti himu kana afaanuma Ingiliffaa itti fakkaata. Gari ittiin seenu sammuu kana keessan seenu sammuun isaa cufameera. Sigalee Abiyyi Ahmad Ali jechuudha. Maqaa isaati jechuudha. Isinii kalaame namoonni hedduun kana hunubannee jechuudha. Kana qofa dhaabattaa hin jiru dubbiin. Alaabaan Itoophiyaa maaliif asxaa kanarra kaa'amuu dhabdee jedhanii gaafiin ka'e. Gurra qalbii qabuun dhageeffadhu. Waa'ee warra Abiyyi daffaruu fi faannoon akkas taateetti isinii dhufaara. Jalqabamee waan qonna garii qabutan isinii hima. Propagaandaa olola dhiifnee jechuudha. Waa'ee asxaa amma dura argitanii kana kun amma kokkobii Itoophiyaati. Urjiin kun jechuudha. Taargaa haaraa makiinaa ifoome kanarratti Abiyyi Ahmad Ali jecha jedhu kana 000 kaza. Amma maaltu ta'e? Duubarraan bootaa wanni itti fotoo kaastee iskeen gootee irraa waa barbaaddu jira. Bakka kanarratti maaliif alaabaan Itoophiyaa jiraachuu dhabee jedhanii gaafiin ka'e? Isii tana qalbifadhu laa, isii tana laa. Siin galu dhageeffadhu Maammadoo mataa dhagaa. Maaliif alaabaan Itoophiyaa bakka kanarra jiraachuu dhabee jedhanii ogguu gaafatan? Yeroo dhiyootti alaabaan Itoophiyaa hin jijjiiramaa jedhan. Yaa salaam. Mee akka yaada keetiititti alaabaan Itoophiyaa yeroo dhiyootti diyaaloogiin biyya keessatti godhamaa jira. Mariin biyyoolessaa komishinii marii biyyoolessaa dhaabbatee biyyoota addunyaa hundarra zooraa jira. Alaabaan akka jijjiiramu ifaan ifatti kunoo ifa godhee jira. Warri taargaa makiinaa ifoomse sababa kanaaf alaabaan Itoophiyaa ni jijjiirama gara fuulduraatitti waan ta'eef ammaaf alaabaa kana dhiifnee jedhan. Maal jettan isin? Alaabaan asirratti alaabaa kamtu ta'uu deema? Alaabaa kam yoo ta'e filattanis? Alaabaa abbaa gadaati moo? Akka alaabaa abbaa gadaa argite adii gurraacha tak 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 jidduu kanatti urjii kana. Akkami? Ichilaal, Yoonaal, Ayoonim yaada irra kennadha. Astaayiti irra kennadha. Kuni waan hawaasaati. An akka nama tokkootitti soba osoo hin taane kun dhugaadha. Dhugaadha bar dhugaa isinitti himaa irra. Waan informeeshina qabnurraa isin hubachiisaa jira. Alaabaan Itoophiyaa ni jijjiiramaa informeeshina jedhu bayee jira. Gatii kanaaf taargaa irra alaabaan sun jiraachuu qabe. Gara fuulduraatitti akka hawwii kiyyaatitti jechuudha. Oromoon uummata guddaadha. Sa'atii kanatti isa biyya bulchaa jira. Itoophiyaa keessatti silumaayyuu alaabaa jijjiiruun beekamaadha.
marti isaatu adada dhufuun alaabaa jijjiireetumaan irra barbaada kun leenca irra kaayaa kun waan barbaade irra kaayaa kun lummuxi irra kaayaa akkuma barbaadetti fayyadamaa mire Itoophiyaa sa'aatii kanatti muummichi ministeera alaabaa inni hasabu ani naaf hin galu an akka nama tokkootitti yoo na gaafattan alaabaan abbaa gadaa alaabaa Republic of Ethiopia taatee kokkobiin kun yoo keessa kaa'ame dasna jedha. Sababiin isaa alaabaa abaa'oo jedhee namas jala barreessuuf alaabaan abaa'oo alaabaa federaalaa ta'uu hin dandeessu. Sababiin isaa alaabaan abaa'oo tuni alaabaa qabsooti. Alaabaa dhiigaati. Alaabaa dhiigaa ogguu jennu alaabaan tuni alaabaa ummanni Oromoo zabana qabsoon isaa jalaa ukkaamame. Zabana ilmi isaa itti dukkanaa'e abboonni keenya alaabaa kana bocanii alaabaa kana qabannee taaggalladhanii abboonni keenya qabsaa'onni dachiin Harargee biqilchite ummata Oromootiif gumaachanii jechuudha. Alaabaan tuni alaabaa qabsoo alaabaa makalaakaa saraawitiin akka gara fuulduraatti gaafa Oromoo walii gale alaabaa reenjarii akka makalaakaa saraawitii biyya Oromiyaa keessatti ittiin boonuudha. Si galaame alaabaan adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Alaabaan tun alaabaa taphaatii miti. Alaabaa gaafa gabrummaa jala jiru Oromoon isii qabatee gabrummaa ofirraa ittisaa ture. Alaabaan ammoo waliigalatitti Oromoodhaan alaabaa qaba. Ittiin barannu qabnaa amma fakkeenyaaf alaabaan nu ittiin barannu alaabaan Oromoon ittiin baratu alaabaa odaa of keessaa qabdudha. Alaabaan abbaa gadaa ammoo odaa of keessaa hin qabu. Akkuma isin agartan san gurraacha diimaa adii kana jechuudha. Gurraacha diimaa adii kana keessa urjiin kun yoo kaayame akkam Itoophiyaadhaaf. Uummanni Itoophiyaa beher beerasabiin kanarratti astaayitiin isaanii maali laata? Dhiibbaa cimaa qaba. Rakkoo cimaa fiduu danda'a. Girgirri ta'a garuu inuma fudhatama isa dhumaa irratti. Maaliif jennaan wanti hin godhame jedhu tokko mootummaan hin godhuu hin danda'a. Mootummaa ichi ilaala abbaate. Mootummaan waan hin godhu jedhe tokko inuma godha. Matakka jaalannee jibbinee hin godha mootummaan. Haga ammaatitti waa baay'ee jijjiiree jira. Mallaqa biyyattii jijjiiree jira. Waan baay'ee jijjiiree jira. Taargaa makiinaas kun itti dhufanii jijjiiramee jira. Alaabaallee lamma taargaa irratti nama waan kana olola propagaandaa isiniif fakkaata. Namoonni yeroo tokko tokko haasaa namaan dhageeffanne dhugaa isiniif fakkaachuu dhabuun mala. Wanti kun dhugaadha. Alaabaan Itoophiyaa pilaanii muummichi ministeeraa astaayitii isaa keessatti alaabaa akkamii akka ta'uu isaan walumaa dheenaa waliigalatti kanallee asumaan infoormeeshinni gurra isin haaseenuu jechuudha. Lammaffatti isin dhufna. Waa'ee Eertiraa Tigireetii fi faannoo ximmir isaanii ximmir xoor jedhanii waraana walitti makamiinsaa jedhanii lola amma Itoophiyaan rabbanan bakka laaka saraawitii irratti. Lolli faannoon geggeessaa jiru mootummaan federaalaa faannoo hin dadhabe moo ogguu faannoon seenee magaalota garaagaraa keessatti jeequmsa kaasu maaliif wanti kuni faannoon kun xaqqaamuu dhabee maaliif faannoon baduu dadhabee ka jedhuuf gaafii baay'ee kaasa. Namoonni tokko tokko ammoo faannoon injifatee makalaaka saraawitiin maarree ta'e maarree kuni marti olola. Kuni marti olola. Faannoon qabsoo isiin amma godhaa jirtu qabsoo dafaxaa wiggaa. Dafaxaa wiggaa yoo osoo hin taane sa'atii waraanni makalaaka saraawitiin naannoo san hin jirretti humna lashii ilaalanii lola banan. Tigree dabalatanii humna Eertiraa dabalatanii lola banan. Gaafa dhufanii magaalaa san seenan mootummaan gaafa infoormeeshinii argatee deebisee mootummaan ataqqa'uu jalqabu magaalaa gadhiisanii baqatu. Ka aarsaa kafalee aarsaa kafalaa ka booji'ame ni booji'ama ka kufe ni kufa. Isaan kun ammoo deebi'anii achi deebi'an. Gaafa kana maal jedhanii gaafa makkalaakaa saraawitiin dhufee tarkaanfii fudhatu ammaaf waraanni gaabbi jedheedhaan. Dikkoo waraanni lashedheera lolli dhaabbateedhaan. Maaliif lola dhaabanii gizee makkalaakaa saraawitiin dhufee isaan ataqqa'u bakka dhufaniif san gadhiisanii bayan hin dheessan. Gaara keessa dacha'an qilee keessa deeman makkalaakaa saraawitiin nama kana warra qilee keessa deemee tarkaanfii akkasii fudhatee balleessuu hin danda'u. Baadiyaa hunda keessa deemee. Amma rakkoon bakka kana taa'e. Kanarraan ammoo akkuma isin jettan kana amma faannoon dhugumatti osoo dandeessii qabaatee faannoon dhugumatti cimaa akka isin jettan kanatti fakkeenya magaalaa Gaashenaa jedhamtu dheengadda faannoon to'atee jiraa jedhanii olola oofaa turan. Gaashenaa magaalaa Gaashenaa to'atee faannoon halkan meeqa keessa bule guyyaa meeqa hooggane sa'aatii meeqa achi keessa ture. Kana hubachuu qabdan jechuudha uummanni Itoophiyaatii fi uummanni Oromoollee magaalaa seenanii bahuun hinjifannoo sitti hin fakkaatin. Magaalaa seentee bulchiinsa ajjeeftee liyyuu haylii tokko ajjeeftee milishaa ajjeeftee 20-30 bahuu hin dandeessa. Laakiin ammoo kun isiif hinjifannoo miti. Yeroodhaaf dhuftee miidhaa geggeessitee baate malee hinjifattee hin jedhamu. Fakkeenyaaf hinjifannoo jechuun akkami? Makkalaakaa saraawitii dhugumatti mootummaa federaalaa dura dhaabbate humni tokko ka jedhuun akka kiyyatti gaafa humni tokko dhaabbatee taankii fi matfii dura dhaabbatee
humna raayyaa ittisa biyya dura dhaabbatee magaalaa qabate san keessaa cichee bahuu didee humna isaatiin dhufee ammas makkalaakaa saraawitii humna dhufu rukutee fakkeenyaaf Tigreen gaafa mootummaa federaalaa wajjin lola geggeessaa turte magaalota qabatte keessaa baasuu dadhabe mootummaa yeroo sanitti jechuudha. Lola cimaa geggeessee guyyaa 3 guyyaa 4 magaalaa Waaldaa amma isin faannoon amma maayii kana propagaandaa ooftu san keessaa baasuudhaaf sa'atii meeqa akka fudhate gartanii turtan. Mishigii tokkocha wayyaaneen qotatte mishigii tokkocha cabsuudhaaf yeroo meeqa akka makkalaakaa saraawititti fudhate walumaan beeknaa jechuudha. Isa dhumaa irratti hoo san hundaayyuu caccabsitee ijoolleen Itoophiyaa warri dhiiga isiitiin Itoophiyaa jiraachisanii dhiiga isaanii lolaasanii lubbuu isaanii dabarsanii kennanii rooba osoo hin jenne qorra osoo hin jenne warri aarsaa kafalan mishigii san hunda cabsanii waraana Tigree battansanii Maqalee seenanii jechuudha. Mee har'a faannoon isin jettan kuni dhugumatti osoo dandeettii qabaate halkanuma takka magaalaa takka keessa bulee humna isaa gahaa ijaarate mootummaan federaalaa ogguu waraana irratti banu waraana mootummaa federaalaa kana ataqqa'ee magaalaa sana kan seenne godhee sa'atii meeqaaf waan akkasii raawwatee beeka faannoon. Mee namni kanarratti deebii qabdan jirtani? Hin jirtanii jechuudha. Isinis wanni barbaaddan mootummaa federaalaa irratti ololuu, propagaandaa godhuu, wantoota garagaraa dubbii sobaatiin badhee balleessuu, ololaan dachii dhiphisuu ta'e dubbii. Faannoon magaalaa Gaashenaa keessa halkan takkatti achi bulee makkalaakaa saraawitiin dura dhaabbatee mishigii san cabsuudhaaf osoo sa'aatii 2 makkalaakaa saraawitii gaafate. Faannoon jabaate jetteetiniin akkasii faannoo irraa dubbatta. Waraana magaalaa seenee bulchiinsa ajjeesee liyyuu haayilii ajjeesee qaama waraanaa tokko nama 20-30 ajjeesee siinqii isaa fudhatee bahuun hinjifannoo ittee wasabdi dogoggora keessa jirtaa jechuudha. Kanasitti majala sararee dhugumatti faannoon hin danda'a. Ichilaal akka jedhan san faannoo ichilaal jedhanimi. Faannoo ichilaal jedhanimi mee ichilaali isaa dhaabbateetiniin sa'atii muraasaaf makkalaakaa saraawitii wajjin haalolu. Dhugumatti faannoon hin danda'a yoo ta'e. Habibi dhageeffadhu tokko farratti osoo waan fedhe ta'e humni fedhe Itoophiyaa keessatti makkalaakaa saraawitii dura dhaabbachuu hin danda'u. Tokko farratti waan tokko isinitti hima. Mootummaan Itoophiyaa kuni ka amma jiru kuni badaa isinitti fakkaata malee hamaa isinitti fakkaata malee mootummaan akkanatti obsa qabu hin jiru. Mootummaan akkanatti obsa qabu hin jiru. Isin bakka isaa san bu'aa laala. Fakkeenyaaf maaliif kan isinii kaasaa? Yeroo faannoon dheengadda magaalaa Makaana Salaam seene ummanni naannoo san jiru guutuun simannaa faannoodhaa goona jedhanii gabbayanii kararra dhiichisanii taphachaa turan. Mootummaan federaalaa hoo maal godhe waansa? Ummata san rukutee jira. Humna qilleensaatiin ummata nagaa san rukutee jira. Ummata nagaa san miidhee jira. Ummata san irratti tarkaanfii fudhatee jira. Hin fudhanne. Mootummaan har'as taanaan ummanni xilaata jedheen beeku takka. Qaama meeshaa hidhate qofa kophatti irraa baasee kophaa isaatitti humna lafoo bobbaasee tanaxxalee waajjira bakkee isaan itti walgahii godhan bakkee isaan waraana leenjisan irratti xiyyeeffatee rukutaa ture jechuudha. Osoo akkuma isin jettan kana faannoon dandeessii qabaatee mootummaan walitti qabeetiniin magaalaa faannoon jirtu ummata osoo hin jenne maarree osoo hin jenne akka amma lola Tigree sanitti itti tokkose faannoon guyyaa meeqa makkalaakaa saraawitii dura dhaabbachuu danda'a. Kanan mazzanne nam tokkollee jechuudha. Mootummaa kana wanti isa rakkise waa takka jira. Ummanni Amaaraa faannoo dabarsee kennuu hin barbaadu. Faaktii jirtu isinitti himna. Faannoon garuu ummata Amaaraa irraa rakkoo ittisuu hin danda'u. Humna hin qabu. Humna dhaabbateetiniin ummata Amaaraa irraa magaalaa fakkeenyaaf dheengadda magaalaa Makaana Salaam seenee bahe faannoon. Magaalaa san keessa ganama faannoon galgala seenee mootummaan galgala waraana bobbaasee ganama achi yaase. Halkanuma san achi baase. Osoo mootummaan osoo barbaade ummanni kun xilaata kiyya faannoo balleessa jumlaa ummataa wajjin jedhee osoo rukute halkan takkaa mitii guyyaa takka itti sa'atii walakkaa daqiiqaa ittiin fudhatu jechuudha. Miidhama tokko malee aarsaa makkalaakaa saraawitiin osoo hin kafallee injifannoo qulqulluu xumuruu danda'a jechuudha makkalaakaa saraawitiin. Hin goone kana hin godhu godhuus hin barbaadu kana wanni godhuuf hin jiru. Ummanni kun ummata kiyya ijoolleen faannoo kun dhalattoota isaaniiti. Ummata kana keessaa suuta dhaqee makkalaakaa saraawitii waraana lafoo bobbaasee haala saniin xiyyeeffannaan waraana qawwee harkaa qabu qofa irratti ta'eetiniin haala kanaan qabsoon geggeeffamaa jira jechuudha. Waraana akkana ammoo xumurri isaa fagoodha. Faaktiin jiru kana. Ummata nagaa walitti qabee rukutu mootummaan ummata nagaa manguddoo dubartii ijoollee abadan hin rukutu tasumallee iddee maal jechuudha ka ummata isaa rukuta. Gaafa jumlaadhaan ummata amma magaalaa san keessa jiru mootummaan
humna qilleensaatiin bum kallattii hundaan itti gadhiise suni uf eeggannoo tokko malee nama baay'ee miidhamaa jechuudha. Nama waan kanarraa bilisa manguddoo daa'ima dubartii ulfaa balaa cimaa qabaa jechuudha. Mootummaan kunoo kana godhee hin goone masxanqaqaadhaan of eeggannoodhaan magaalaa isiin seente hunda waraanuma lafoo bobbaasee baasaa jira jechuudha. Kuni raajiidha. Kana amma isin hin galu isin wanni isin himtan takkattiin faannoon magaalaa kana seenee obboleessa kiyya bar jeettiin Itoophiyaa tokkochi yookaan gubbarra achi jedhee warri magaalaa keessa ciru marti gargacce ciisaa bal'aa irratti. Gaafa mootummaan humna qilleensaa tokko magaalaa tokko irra achi balaliisu ummanni magaalaa sanii akka itti ashabbaru beeytaniisi. Akka itti cinqamu beeyta hawaasni har'a makkalaakaa saraawwitiin gaafa jeettii tokko akkana inni kaasu gaafa jeettiin tokko jedhu ummanni hin danaggata. Hawaasni rifata. Kanaafuu falli jiru maali? Kophatti ilaalanii waraanuma kallattii waan itti geggeessanii waraana faannoo wajjin. Kanaaf waraanni faannoo ogguu magaalaa seenu warri booji'ame kun baqachuu danda'a jechuudha. Kanarrattuyyuu magaalaa qabate keessatti faannoo makkalaakaa saraawwitii dura dhaabatee qabsoo geggeessuu hin dandeenye. Makkalaakaa saraawwitii dura dhaabatee loluu hin dandeenye. Magaalaa gaafa makkalaakaa saraawwitiin achi gadhiisee ba'uu hin seenaa gaafa makkalaakaa saraawitiin deebisee ataqa'u gadhiisee baqataa jechuudha. Bakka dhufetti deebi'a caakkatti. Rakkoon kana isa kana akkasitti hubadhaa. Inni biraa odeessi keenya har'a ijoon isinii dhufneef dhimma itoo Eertiraati. Itoophiyaan akkuma isinii jenne Dr. Abiy Ahmed pilaanii isaa qabatee gadi dhufee jira. Pilaaniin jalqabaa Isaayyaas Afwerqii aangorraa kaasuu akka ta'e ifoomeera. Guyyaa har'aa odeessi amma sa'aatii ammas taa'ee isinitti haasaa jiru kanatti nu dhaqqabaa jiru. Dhalattoonni Eertiraa ijoolleen Birgeen Hamaduu jedhaman warri Awurooppaa kana keessatti Jarmanitti, Ingiliizitti, Kanaadaatti, Awustiraaliyaatti, Noorweetti, magaalota Awurooppaa hanga Ameerikaan ba'utti warroonni Shaabiyaa iddoo kamittuu waytii isaan wal gaya ganan haga Israa'eliin ba'utti dhaaba dhoorganii teessuma warri dhoorgaa ba'ee qabatamatti amma Itoophiyaa keessa seenanii meeshaa hidhannooti mootummaa Itoophiyaa wajjin walii galanii haga leenjii jalqaban waggaa tokko guutaa jiran. Isin tuni faaktii sitti mara dhageeffadhu. Waggaa tokkoof deemaa jiran. Humna isaanii hidhatanii Affaar keessatti leenjii godhaa jiran. Eertiraa Affaarii walii galanii Affaar keessatti leenjii godhaa jiran. Amma ibsi isaan har'a baasan maal jedhaa? Isaayyaas Afwerqii osoo xiyyiitii takkaayyuu hin dhukaasne ummata keessaa itti kaafnee galabbaxuudhaaf qophoo xumurree jirraa jedhan. Maal jettaati? Osoo jeettiin Itoophiyaatu sochiin jalqabin. Osoo xayyaarri dheengadda Itoophiyaan Raashiyaa irraa galchite Su-35 gara hojiititti hin seenin ijoolleen Birgeen Hamaduu asabiin finneetuma isinii kenninaa jechaa jirti. Maal jettan isin? Anaa dhufuu jennaan jechuudha. Welcome jennaan jechuudha. Asabiin Itoophiyaan hin cinqaminiin nutuuyyuu fidee isinii tarakkabaa jirti. Kun ammoo gabaasa sa'aatii kanarratti. Kanarratti yoo mootummaan Itoophiyaa jeneraalonni hoggansi olaanaan dippiloomaatonni bakka hundatti mootummoota gamtooman Awurooppaadhaaf xalayaan barraa'e warri biyya keessa jiru ammoo humni qilleensaa Itoophiyaa xanakkare akkaataa itti asabdeebu sochiin qophiin hundi godhamee jira. Ijoolleen Birgeen Hamaduun ammoo jette afaanii biyya alaa irraa Isaayyaas Afwerqii diktaatar aangoon isa haadhumatu qofa osoo hin taane lafarra gabbu'anii qabsoo hidhannoo jalqaban. Har'a Finfinnee keessaa ibsi isaan baasan Isaayyaas Afwerqii osoo mootummaan Itoophiyaatu basabiif jecha isaa wajjin kallattii waraanatti hin seenin nutu aangoo irraa isa kaasa jechaa jiran jechuudha. Raajiidha. Kanaaf jecha asabiin qofa osoo hin taane Isaayyaas Afwerqii illee aangoo irraa kaasuudhaaf murteessee jira jechuudha. Gurbaan diimaan isin jettan Dr. Abiy Ahmed. Dr. Abiy Ahmed namni jedhamu kuni akkuma Umar al-Bashir jeneraalota Suudaanii wajjin walii galee Umar al-Bashirin aangoo irraa kaasee amma ammoo Dr. Abiy Ahmed diktaatara macarrashaa Isaayyaas Afwerqii aangoo irraa kaasuufis xumuramee jira. Namni bootaa isaa dhufee teessoo isaa fudhatus qophaa'ee jira. Kanallee sumaan isinitti himnaa jechuudha. Warri dhufee bakka Isaayyaas Afwerqii teessoo isaa fudhatus qophaa'ee jira. Kana amma tokko namanu girrisaan chokolaataan hin amanu kaa inni wanni sammuu isaa keessa jiru bilisummaa taasifaan jiraatan san barbaada. Bilisummaa tagbaarii jiraadhu abbaate. Bilisummaa adii jiraadhu gadi bu'i. Waan argitetti amani malee abjuudhaan hin amanin. Abjuutti hin afanin. Abjuun hin jiraatin. Abjuu keessa baya. Kanaaf jecha
Itoophiyaan sa'aatii ammaa kanatti qophii isii hunda xumurtee jirti. Qophii isii hunda xumurtee jirti. Engadda qilleensa humna qilleensaa Itoophiyaa droonii fi isiitii biyya keessa oomishaa jirtu ka kanaan dura Dubaay irraa galchite ka biyyoota garagaraa irraa galchite malee jeettii lolaa warra raadaarii jaha qabu habibi. Raadaarii jaha. Kophaa isaatitti raadaarii kan sitti hin fakkaatin jeetti malolu kana raadaarii qaba. Waytii xilaan itti tokkosu raadaarii xilaata isaa kan argu meeshaa itti tokko argu. Deechii taphaa si fakkaata. Ya ammisti walitti jedhama warra. Dhaloota shanaffaa jedhaniin jeetti amma Itoophiyaan bitte kan. Kuni ammoo faannoon loluuf sitti hin fakkaatin. Kuni faannoo ofii sitti hin fakkaatin faannoodhaaf kuni hin barbaachisu. Maal taate habibi? Faannoon wanni akkana waan akkana faannoo milishaan baqiidha. Akka kiyyatti osoo bakka Dr. Abiyyi sanamma carraa xaqlaay ministerummaa osoo argadhe warra akka faannoo kana milishaa qofa gurme. Milishaan baqiidha habibi. Faannoon siluma dhuftee magaalaa seentee bahuudhaan akkasiin magaalaan seenne milishaan halkanii guyyaa dhaabbannaan nagaatti. Faannoo milishaan baqiidha. Makkalaakaa saraawitiin hojiin isaa ammoo waan biraati habibi. Makkalaakaa saraawitiin hojiin isaa guddaadha. Dhimma daangaa biyyaa kabachiisuuti. Dhimma Itoophiyaan akka jiraattutti fufsiisuuti. Makkalaakaa saraawitiin milishaan ammoo faannoodhaaf baqiidha. Milishaan naannoo Amaaraa, Liyyuu Hayiliin naannoo Amaaraa seeraan leenjii fudhannaan faannoodhaaf baqiidha. Faannoon kanaa olitti waan biraati miti. Garuu jeetti taankiin bakka qophaa'uuftu jira. Kanaaf jecha Itoophiyaan jaalannus jibbinus dirqama ulaan galaanaa. Artistoonni keenya akkuma isin argitan kana sirba isaan sirban irratti qophii xumuranii jiran. Artistoonni keenya illee fagaatanii sammuun isaanii ol ka'ee dhimma galaanaatiif sirbaa jiran. Itoophiyaan ammoo ulaa galaanaa argatte jechuun warri har'a karaa baharaatti deemee bishaanii dhumu kunis dalagaan biyya keessatti isinii uumama bar beeytanii. Isinii uumama bar dalagaa. Dhugaa isinitti hima biyyi teenya ulaa galaanaa qabaannaan mallayni kumaatamaan har'a Jibuutii irratti wadabarra kafalamu kun hin hafa bar yaa jamaa. Ummanni keenya dammaquu qabdan. Dhaloota dammaqee ta'uu qabdan. Oromoon gisee isaatitti ishaaraa kaatee deemuu qaba jiran. Abiyyiin aangorraa bu'ee Oromoon aangorratti baallee hin beeynu kunis abjuudha. Isii tanallee hin irraanfatinaa namni nama jala jirtan namni meeqa akka nalalaa jirtanillee hin arguumi. Namoonni amma as jala jirtan Oromoon sa'a kanatti aangoo harka qaba akkuma obbo Leencoo Lataa jedhe. Leencoo Lataa jechuun qulfiin akkana walii qolloo fi abbaan takka banuu hin danda'u siyaasa keessatti. Leencoo Lataa nama jaba. Mootummaa amma jiru kana jedhe yeroo nu Dr. Abiyyi falminu san. Mootummaa amma jiru kana namni mootummaa Oromootii miti jedhee fudhachuu dide Oromoo qofa jedhe. Waan ajaa'ibaati bara meelaala sammuu isaa akka fagaate dhugumatti Leencoo Lataa jechuun polotikanyaa jechuudha. Polotikaan eenyu fakkaatti polotikaan bifa qabdi jedhanii yoo si gaafatan Leencoo Lataatii jeeyin. Maal jettanis? Sirii galaami kaama warri kitaabul jismii isin sobusanii miti. Polotikaan eenyu fakkaatti ijee yoo nam tokko si gaafate Leencoo Lataa fakkaatti jeeyin. Wallaahi gaafa nuti ol utaallee gad utaallu san mootummaa har'a aangorra jiru jedhe hoogganaa ABO'ti beeki. Warra ABO hundeesse beeki. Warra kaartaan Oromiyaa akka sararamu murteesse beeki. Leencoo Lataa faati nama taphaa sitti hin fakkaatin. Warra jaarraa abbaa garaatii fi jaalladhii fa'aa wajjin qabsoo geggeessaa turanidha. Qabsaa'ota hangafa. Warra miidhaa Oromootii fi bu'aa Oromoollee bareechee beekuudha. Gaafa nuti akkasii ol utaallee finxillee Dr. Abiyyi falminu san mootummaa amma jiru ka Dr. Abiyyi kana jedhe. Moromummaa isaa ka fudhachuu dide Oromoo qofa jedhe. Ameerikaanis, Awurooppaanis, Tigreenis, Amaarris, Guraageenis, Walaayitaanis, Hadiyyaanis, Kambaataanis, Sidaamaanis Oromoon akka aangorra jiru amananii fudhatan jedhu. Leencoo Lataa jechuun isa kana. Polotikaan bifa qabdi. Bifti polotikaa eenyu fakkaatoo jette Leencoo Lataa jedhi fudhadhu bakka. Waan biraan suqin. Nama dubbiin awwalumaan galtu amma nu yeroo dheeraa nu fudhate. Dubbii obbo Leencoo Lataa kana ganna seentee Dr. Abiyyiin kun dhugumatti akkasii maqaa hedduutti baafnee arrabsaa turre. Wanni waa kan nu jira. Amata dheeraa natti fudhatee jechuudha bakka Leencoo Lataa san gahee waan kana dhugaa ta'uu fudhachuudhaaf waggaa baay'ee na gaafate. Biyaansi waggaa 3 Dr. Abiyyiidhaan takkaleera. Waggaa 3. Laalame Leencoon ammoo akka inni jabaa gaafuma Abiyyi san dubbiin gisee san isaa galte jechuudha. Hin beeka kana namichi. Maaliif jennaan namni tokko istiraateejii ittiin xilaata injifatu qaba. Yeroo tokko xilaata keetis injifachuudhaaf waan xilaanni barbaadullee kennuuf hin barbaachisaadha beekta. Akkasii bar xilaata keessatti
yeroo tokko waan xilaanni barbaadullee itti kennitee gammachiiftee booda irraa fudhachuullee waan jiru qabsoon Dr. Abiyyiin Ahmad warra Habashaa irra geggeesse anaaf akkasi gaafa Dr. Abiyyiin Ahmad ummanni Amaaraa guutuun isa harka dhawusan ani Dr. Abiyyi falmaa ture garuu inni yeroo sanitti istirateejii fayyadame natti fakkaata isaan gammachiisee deebitee booddee teessoo isaa dhuunfatee haala isaa mijjeeffatee gattaa'ee bootaa isaa bareechifatee achi booda ummata kiyya wanni naa caalu hin jiru jedhe Abiyyiin Ahmad akkasitti faama nama qabsoo Dr. Abiyyi yeroo jalqabaa dhufu ummata Amaaraa gammachiisee hayyoota Oromoo kana hidhuun kaan akkas godhuun isaa akka jarri gama tokkoon isa fudhatan godha deebisee hoo suutuma suutaan kararraa gorsiise marasi karumarraa suutu atillee garana gori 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 booddan dhuunfate ijoollee abbaa gadaatiin gubbaa jalatti zac gadi godhe bola laagaate dubbii gubbarraa kaasee haga jalaatitti abbaa gadaatiin gashuun humna qilleensaa itaamaa joorshuumii biyyarraa kaasee haga jalaatitti xab gootota biyyaan jiru kana keessatti eddoo qulfii nama ofiitii malee hin kennitu Jarmanii fakkeenya quba qabaadhaa bar yeroo tokko muuxannoo biyyaan baallee isinii kennuu dandeenya nuti akkuma keessan nama waan argin isinitti hin fakkaatin biyya Jarman tana keessatti eddoo qulfii nama isaanii malee nama biraan kaayan that is politics bro that is politics sigale over the game isani dubbin homa feete yoo ati talaalaakii taate homa feete yoo ati ergamte homa feete hojii feete yoo ati hojjette eddoo qulfii nama isaanii malee namni biraan kaamu gorsi naa kennamuu fi gorsi sii kennamu waladda sigala dubbin zeeginnata feete qabaadhu dandeettii feete biqaatii feete moyaa feete qabaadhu gorsi naa kennamuu fi gorsi nama biraatti kennamu tokko miti jechuu barbaadeeti isinii galaami dubbiin kun isii tana amanaa fudhadhaa Dr. Abiyyi Ahmad jechuun biyya hundarra deemee gootota biyyoonni addunyaa qabdu kana wajjin nama taa'uudha nama dhaqee pirezidaantii biyya biraa goota kamii wajjin taa'ee dhaabbateetiin haasa'uudha hinjifannoo kee galmeessuudhaaf eddoo qulfii kee nama kee kaa'uu qabda xilaanni gaafa dhufu eddoo qulfii saniin si nyaatan beektaami namni ambaa huma fedhe yoo ta'e guyyaa tokko si ganuun isaa nafu kanaaf maal barbaachisaa amma Dr. Abiyyiin maal godhe inni xaqlaa ministeeriidhaa itaamoo jirshuumiin biyya akkuma isin agartan kana itti aansee humni qilleensaa akkuma isin agartan kana finfinnee akkuma isin agartan kana achumarraa gaddee maga jalaatitti kana amma girrisaa mataa dhagaa ittiin seenu dubbina osoo akkana mataa isaa addaan gaffalaxxee illee yoo lubbuun keessaa baate malee waan ani tamu kun ittiin seenu sammuun isaa duudee qaba nama sammuun duudee sammuu isaa banuu hin dandeessu osoo gilikoosii maanuu itti hiite hin fudhatuun siin jaabara waan amma isin haasa'u kana kanaaf siistamni amma Dr. Abiyyiin Ahmad awwalaa fayyadame xilaata kana kararraa qabuudhaaf xilaata karaa garana dha'uudhaaf istirateejii bareeda ture jechuudha استراتيجي عجائبة ترى استراتيجي أدى ترى لقى ربي سنتبه استراتيجي ليت علينا بقى أما هرّه هو العالمي هرّ راجينا كان أمجد جام ساعتي أما كانتي واي الترا إذا كان أكد إن تلتوني الدنيا قباسا جرانتي إثيوبيا في الترا يوك غير ورانا تي سينانتا إيه غويا سدي كوفا إلى أرتي الدنيا غويا سدي سوس كان هم إثيوبيا asabis dabalate asmaraa to'achuudhaaf guyyaa sadi bicha guyyaa sadi sa'atii 72 hagana caalatti hin fudhatu jedha dandeettii Itoophiyaan qabdudha isa kana waa'ee Eertiraa irratti qophiin Itoophiyaan asabiif godhaa jirtu waan of duuba deebi'amuu miti Eertiraan Itoophiyaadhaaf deebifte jeetti keessan hin sodaannu diroonii keessan hin sodaannu jette sodaadhaa namni jedheen hin jiru garuu Itoophiyaan ka gaafachaa jirtu galaana kenna nuu kennaadha in kennamu ka jedhamu taate takbaariidhaan wal arguun qophiidha jechuudha kanarratti Itoophiyaan murteessitee jirti of duuba deebituu jechuudha itti aansee waa'ee Tigreetirraa waan takka isinitti himuu sheerii walii godha gurra wal buusaa hiriyoota keessan hundaaf sheer godha waa'ee Tigree irratti waa takka gurra isin buusa Tigreen sa'atii ammaa kanatti akkuma beektan gareen adda bilisa baasaa Tigraay gareen Dabratsiyoon faati mootummaa federaalaa irratti faannoo fi Eertiraa walii galanii lola banuudhaaf jeneraal Sarqaan Gabratansaayee akka amma dheengadda dubbatetti maal jedhe Tigreen meeshaa waraanaa Suudaanii irraa galfataa jirti Eertiraa irraa galfataa jirti jedhe Dabratsiyoon faati Tigraay tisir
nuti akkasii nuti baarreedhaa jechuu jalqaban. Isa kanarratti waan takka sinitti hima. Tigreen Eertiraa wajjin dhaabattee Itoophiyaa weeraruudhaaf yoo kakaatu taate dhugumatti Tigreen har'a sa'aatii ammaa kanatti Eertiraa wajjin taatee mootummaa Itoophiyaa rukutuu hin dandeessi. Hin dandeessu. Dandeettis hin qabdu humnas hin qabdu dhugaa isin hima dhageeffadha. Sababa tokko jira. Uummanni Tigree sa'aatii ammaa kanatti yoo dhugumatti ati nama siyaasa beeku taate tokkummaa kaleessaa hin qabu. Tigreen har'a tokkummaa hin qabdu naamana. Namni tokkummaa hin qabne homa fedhe yoo ta'e bilisummaa fiduu hin danda'u. Bakkee tokkummaan hin jirre bilisummaan hin jirtu. Bakkee tokkummaan hin jirre injifannoon hin jirtu. Anaanatu sitti hima kana. Siyaasa ilkee irratti buqqifne. Na amanii fudhadhu tokkummaan bakka hin jirre bilisummaan hin jiru. Tigreen uma feete yoo goote waan barbaadden argattu har'a. Sababii isaa sitti hima. Jeneraal Sarqaan Gabratansa'ee Itaamaajoor Shumii duraanii raayyaa ittisa biyyaa yeroo Mallas Zeenaawiin biyya bulchaa turetti har'a maal jechaa jira? Mootummaan federaalaa hatattamaan Jeneraal Taaddasaa Warradaa aangorraa kaasuu qaba. Qabadhu qabxii tana qabadhu. Jeneraal Sarqaan jechuun humna ol aanaa Tigraay qabdu kan lola waggoota 3-4 dabran bara 2020 irraa kaasee mootummaa federaalaa wajjin geggeeffamaa ture irratti lola kana hoogganaa nama ture keessaa isa tokkodha. Nama ammoo achi dura Itoophiyaa bulchaa turedha. Nama waa'ee asabillee akkamitti Eertiraaf akka kenname bareechee beekudha. Nama taraa akka amma koomantii jalaa barreessee nama arrabsuu kana isinitti hin fakkaatin. Nuti ammoo nama qunnagarii qabu warra waa dhageeffatuuf haasofna. Warra koomantiin nama arrabsuuf osoo hin taane. Jeneraal Sarqaan maal jedhee addabaabayii bahee ifaan ifatti Jeneraal Taaddasaan kan amma Dr. Abiy Ahmed kaa'ee aangorraa kaafamuu qabee jedhe. Jeneraaltichi kaleessa gara Finfinneetti imalee ture. Muummicha ministeeraatiin wal argee achitti haasaa godhee ture. Tigreen tokkummaa kamiin Dr. Abiy Ahmed dura dhaabbatti? Tokkummaa kamiin Makkalaakaa Saraawitii dura dhaabbatti? Tokkummaa kamiin humna silaa hin qabdu? Mee fakkeenyaaf humna hin qabdu haa jennu. Milishaadha waraanni amma isin leenjisaa jirtu. Gaafa waraannisi istaadiyoomii magaalaa Maqalee guutee dachii kana dhiphisee utaalee akkasii galabbaxamu sunuyyuu hin shakaashake Abiy Ahmed. Hin shakaashake gubbaa jalaan torbee takkatti Maqalee seenee achi dhaabatee fotoo ka'e bar. Goota akkana inuma dhalchite Oromoon. Haati isa deette abbaan isa dhalches ima dhalche kanaafuu. Caqacaqee bar waqawwaqee dhaqeetuma bar Maqalee keessa dhaabatee aluulaa abbaan aggaa ipoortii keessa dhaabatee fotoo kana addunyaatti pep godhee bar. Hin dagattanii ingirrisa. Waa hin dagattanii barisi. Eessaani ka hayyi waa irraanfachuu jedhee Hacaaluu Hundeessaa isin waa irraanfachuu kana dagantan. Gaafa san waraana san bittinsee Maqalee keessa dhaabbatee Maqalee irraa fotoo poostii godhe uummata Itoophiyaatiif. Abiy Ahmed jechuun isa kana jechuudha. Waan godhuu deemurraa of duuban deebi'u. Abbaan fedhen jibba abbaan fedhen jaallata. Amma waa'ee Tigree irratti akka nama xiinxala siyaasaa tokkotti waan takka isinitti hima waa'ee Tigree irra. Tigreen sa'aatii kanatti tokkummaan qabdu. Facaatee jirti. Hoggansi isiin qabdu Geetaachoo Raddaa dabalatee Jeneraal Sarqaan dabalatee namoonni jajjabni Tigreen qabdu federaalatti galanii jiran. Warri amma hafee warra aangoof jecha lafa dhiitu malee warra bilisummaa Tigraay lafa dhiitu miti. Warri akka Dabratsiyoonii fi ka Dabratsiyooniin jala olii gaffii gammarti isaaniitu aangoo mootummaa federaalaa irraa dhabnaani malee ummata Tigraay illee akka jedhan san bilisa baasuu fi bilisa Tigraay fidiifu miti. Gaafa ummanni Tigraay tokkummaa dhabe tokkummaan bilisummaan ummata Tigraay fidan jiru. Kanarratti aysiisee gaafa jarri duula Geetaachoo Raddaa irratti banan Geetaachoo Raddaa gaafa Maqalee gadhiisee bahu Jeneraal Taaddasaa Warradaa bulchiinsa haaraa muude warra raayyaa beeytanii warra walloo ummata raayyaa jechuudha ummata Tigraay warra gara Geetaachoo Raddaa kana ummanni sun amma maalitti jira beeytanii dhalattoonni raayyaa guutuun isiitu Affaar keessa seentee leenjii fudhachaa jirti waraanatti jirti ummanni Tigraay basaasaan har'a Tigraay keessaa mootummaa federaalaatiif gabaasa gabaasu isaaban qabu. Dhalattoota Tigraay ta'ee ka mootummaa federaalaatiif informeeshina kennu isaaban qabu. Tigreen har'a sa'aatii kanatti jechuudha dhugaa sitti hima. Dabratsiyoon faa lolli jalqabnaan guyyaa takkatti nyaatamti sana amani fudhadhu. Namni jara dho'isu hin jiru har'a bakka Dabratsiyoon faa jirtu basaasamatu mootummaa federaalaatitti kenna. Diroonii takkattiidha kanas akkuma jara kaleessaa taarika ta'an jarris. Tigreen sa'aatii kanatti inuma lola mootummaa federaalaa wajjin seenuu hin dandeessus hin gootus. Tokkoffaa ummanni akka jiruun walitti garagalee jira. Ummanni raayyaa akkuma jiruun Dabratsiyooniin faa dura dhaabbatee jira. Sochii Dabratsiyoon faa waan jarri gootu ummanni Tigraay guutuu mootummaa federaalaatii gabaasa. Nauma tokkocha gabaasa kennu.
gaafa kana mootummaan na taqqa'uudhaaf qallaalidha wanni akka information an jiru bar information argatte taanaan ati xilaata kee taqqa'u wanni si ulfaatu hin jiru har'a mootummaan teknooloojiin deema Geetaachoo Raddaa waan inni dubbate dhageessanii turtani eeydonni isaa dhumanii gaafa kanaan dura rabbiin har'a lubbuu isaa hambiseetiniin mootummaa federaalaatti dabalee har'a Itoophiyaadhaaf waa haganan gumaachaa jiru kuni drooniin dhufte hooggantoota eeydota tiyya fuutee ana rabbiin hambise jedhee bara bakka biraa jiraaf sanu kanaafi Tigree irraa illee bilisummaan eegina miskiinni keenya tokko uf gowwoomsaa jirtan uf hin gowwoomsina Tigreen har'a bakka kudhanii bubbututte jabaan isiin qabdu keessaa yaa'e kun bosona seenee tawarra achi hafte Dabratsiyoon hin faarratti Tigreen ofiisiitti garagaltee qabsoo geggeessaa jirti kaleessa bar Dr. Abiyyi nama gaafa Tigree wajjin waraana jalqabu ummanni Tigraay akka waliigalaatti Dr. Abiyyi Ahmad dura dhaabbate hin dagattanii isin jedhan har'a ummata akkana faca'ee lammata irratti ummanni Tigraay lolan barbaadu ummanni Tigraay osoo wanni fedhe galee akka mabooda sagalee diroonii dhaga'uun barbaadu sagalee humna jeetti Itoophiyaa dhaga'uun barbaadu sagalee taankii sagalee dhukaasaa dhaga'uun barbaadu ummanni Tigraay nagaa isaa barbaada ka amma Dabratsiyoon faa giddiidhaan dirqamsiisanii ummata dararan kana dhugaa seetaniisi ummanni nagaa malee waan biraan barbaadu kanaaf jecha wanti amma Dr. Abiyyi Ahmad ummata Tigraay garee Dabratsiyoon faa irratti tarkaanfii hin fudhanneef hin tuffate na amana akka jarri qiimaa takka hin qabne dandeettii takka hin qabne afaanumaan lafa dhiittu beeka bara Abiyyi Ahmad namicha waraanaati bara bibi namichi siltii waraanaa bareechee beeka garee Dabratsiyoon faa ka lafa dhiitu kanaaf dantaan qabu amma xiyyeeffannaan isaa eessa amma Eeltiraadha maaliif waa'ee Eeltiraa mootummaan Itoophiyaa haala kanaan ol fuudhee haasaara beeytaati isaan waliin gaxxamuu barbaadan waa'ee Tigree waa'ee faannoo wanti mootummaan federaalaa fayyadamu kun siyaasa tokkoffaa beekaa dubbiin kun isin yaagalu siyaasa jechuun hiikkaa qabaami isinii gala bar siyaasni waan mataa ofii danda'e qaba qumaara qaba akka itti deemu qaba akka itti sochooftu qabda akka itti uummata kakaastu qabda dubbiin Eeltiraa lafa Eeltiraaf Tigree waliigalteen kun akkanaan haasa'amaa hin jiru Tigreen akka humna hin qabne waan beekuun mootummaan federaalaa isii duuba dhaabatteetiniin asabiin nu dhoorgattee har'as taanaan karaa nagaa araara mootummaan jiru kanaan gaxxamuu barbaada mootummaan federaalaa dubbiin akkanatti isin yaagalu kanaaf jecha Tigree wajjin mootummaan federaalaa an akka hubadhutti waraanatti seena jedhee yaadu xiyyeeffannaan mootummaa federaalaa adda durummaadhaan akkuma isiniin jedhe dhimma ulaa galaanaati mootummaa gabroonfataa ka waggaa 35 guutuu ummata Eeltiraa barumsaan ala godhee dargaggeessa daa'ima guutuu barumsatti oofe isaan kana xiyyeeffannaan Itoophiyaa balaansii biraa ammoo Itoophiyaa fi Eeltiraa wal bira qabnee yoo isinii madaallee haala amma addunyaan madaalaa jirtuun samii fi dachiidha jechuudha wannummaa walitti fidu takka illee jiru tokko Itoophiyaa yoo gama ummataatiin madaaltee Itoophiyaan biyya dargaggeessaan badhaateedha Noe generation waxaatii kumaatama lakkaa'amu miliyoona qabdi Itoophiyaan waraana barbaadde guyyaa har'aa godina tokko keessa lakkoofsa waraana lakkoofsan qabne baasuu dandeessi Itoophiyaan biyyaaf zammata jedhanii har'a waraana kumaatama lakkaa'amu baasuu dandeessi Itoophiyaan Eeltiraanoo isaa fuuti dargaggeessi Eeltiraa keessa jiru ijoolleen didiqqoon waxaatiin osoo wanni fedhe galee siyaasiif hin lolan amma Itoophiyaaf Eeltiraa yoo lola jalqabde carraan uduuda banamuu argannaan hin baqata ummanni Eeltiraa keessaa ba'a manguddoonni siyaasa forqii walitti qabee ittiin lola banuudhaaf shaallalullee gadi yaatee dheessitee baqatti jarris harka kennatti eenyutti harka kennatti ijoollee Eeltiraa dhalattoota Eeltiraa warra Birgeen Hamaduutitti harka kennatti nuti obboleewwan keessanii sagalee guddiftuudhaan ibsa kennita maglaca isiniin tuunuu namni isinii dhukaasu tokkollee hin jiru rakkoo takkaa isin wajjiin hin qabnu obboleewwan keessanii kun harka kennadha ummanni maal barbaadare kana malee akka jiruun harka kennataa jechuudha gaafa kana isuun maal godhare carraan isaan jiru carraa biraan qabu Suudaanitti baqachuudhaaf Suudaaniin toofiitti fuulola keessa jirti Dubaayitti baqata jechaa turre Dubaayii illee nama xilaata walitti taanii ani garuma siyaasa forqii deemuu iyyuu hin beeku Raashiyaallee deemuu danda'anatti hin fakkaatu dubbiin siyaasa forqii amma makara yoo garuma Suudaanii sanachi baqateetumaanii Generaalticha Abdul Fattah al-Burhaan san wajjin ciise malee dhugaa naaman alolle Eeltiraa fi Itoophiyaa banamnaan ummanni Eeltiraa akka jiruun harka kennata ana kanatu nan mul'ata ummanni hifatee jira siyaasa forqii tokkoffaa namichi manguddoodhaa tortoree teessoo irratti caccabee surree keessa hin jiru qilleensa ta'eera ummanni Eeltiraa jijjiirama barbaada
awwal haajaa jechuudha. Uummanni Eertiraa akka waliigalaatitti jijjiirama barbaada. Isiyaasa Afawarqii humna akka Eertiraadhaan goone. Uummata sin jijjiirre biyya sin jijjiirre. Kanaafuu uummanni maal barbaadare? Pirezidaanticha jijjiiruu barbaadaa jechuudha uummanni Eertiraa. Kanaaf ijoolleen Eertiraa kun Dr. Abiyyiin sababa malee ijoollee Birgeen Ahmaduu Finfinnee keessatti fataa jedha waajjira banee fi meeshaa waraanaa duubaawwan barbaadan gargaarsa isinii goona abbaa barbaadan wajjin leenjii adeeni Affaarii galchee Finfinnee keessatti waajjira banatanii akka barbaadanitti akka socho'an sababa malee si fakkaata kun pilaaniidhaan waan godhamee jechuudha. Isin garuu waan akkanaa kanan agartan. Isin wanni isin agartan faannoo yoo fotoo tokko poostii isinii goote fotoo san qabattanii miidiyaa kanarra fiidan. Waan gugurdaa akkanaatitti achi fagaadhaa ilaala. Dr. Abiyyiin maal gochuuf dhalattoota Eertiraa ijoollee Birgeen Ahmaduu Itoophiyaa keessa galchee leenjii kennaafii jira. Ijoolleen kun maaliif Eertiraan Itoophiyaa keessa jirtu leenjiif qophaa'aa jirti? Kuni mataa isaatitti kitaaba tokko barreessuu dandeessa jechuudha. Istiraateejii qabsoo hiikkaan isaa maal akka ta'e hubachuu dandeessa jechuudha. Abiyyiin akkuma isin gabbuuftanii tuffattan saniin inni waa maraa istiraateejiidhaan deema. Sa'atiidhaan deema. Pilaaniidhaan deema. Eertiraa tokkoffaa Eertiraa injifachuudhaaf dhalattoonni Eertiraa barbaachisaadha. Sababiin isaa uummata Eertiraatiif waamicha akka godhu dhalattoota Eertiraati. Nuun obboleewwan keessanii dhufnee isin bira geennee jirra. Kottaa isin baraarraa. Biyya keessanis walabummaa keessanis kottaa namicha gabroonfataa jalaa gaafa ijoolleen Eertiraa itti lolii jalqabe uummanni akka jiruun harka kennata. Isiyaasa Afawarqii hoo jaarsoleen isaallee homaan gootu hatta manguddoon inni amma olii gadi hin zooru sunis homata akka hin gootuuf jechuudha. Kanaaf walumaa galatti Eertiraan tokkoffaa humna meeshaa waraanaa qofa osoo hin taane humna namaallee hin qabdu jechuudha. Uummanni biyya san keessa jiru akka jiru manguddoodha. Itoophiyaan hoo kumaatamni yoo dhume bar kumaatama hiriirsuu dandeessi Itoophiyaan. Biyya uummata miiliyoona 130 qabdudha. Lakkoofsa namaatiif rakkinni hin jiru. Kan akkasitti hubadhaa isiniin jechuu barbaannaa. Xiinxalli keenyaarraa asumarratti isinirraa dhaabna hin gaya. Bishaan tokko osoo hin dhugin sa'aatii kana guutuu isinii haasofne jechuudha. Kanaaf har'a xiinxalla keenya yeroo fudhannee waan hin dhufneef sababa malee miti. Yeroo tokko tokko namoota rafan kana bal'istee istiraateejii fi akkaataa itti qabsoon geggeeffamuu fi akkamitti injifannoon akka dhufu kana lafa jala isinitti himuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf jecha infoormeeshinii jiru kana isinii xiinxalluu dhufne biyaansi baatitti yoo haalli nu mijaa'e al takka laayivii dhufne isin keessummeessina warri nu arrabsus akka sa'aatii dheeraa fudhatee nu arrabsuuf jechuudha. Garuu nuti sa'aatii ammaa kanatti infoormeeshinii qofa isin biraan kenna nama kamuun jibbinu nama kamuun arrabsinu kamirrattuun duullu dhugaa jirtuun dubbanna ummata keennaaf waan isa barbaachisuu fi waan isa fayyadu irratti haga dandeenyeen keessattuu dhimma ulaa galaanaa kanarratti sireesiidha jechuudha. Dhimma ulaa galaanaa kanarratti Itoophiyaan qaldii tokko malee galaana isii asabiin birrii doolaara biiliyoona lakkaa'amu kan Jibuutitti gannaqamu kun dhaabbachuu qaba jira. Dhaabbachuu qaba. Kanaaf yeroo gaarii qabaadhaa. Injifannoon kan ummata Oromooti kan Itoophiyaati. Oromoon Itoophiyaadha. Har'a nuti Itoophiyaadha bara. Biyya bulchaa jirra. Gaafa aangoo harka qabdu Itoophiyaaf hin jedhu. Gaafa Abiyyiin aangoo irraa ka'e yoo falminellee rakkoon qabu. Itoophiyummaa yoo namni biraan irraa fudhate yoo falminellee rakkoon qabu. Yoo ammoo warri amma qabsoo geggeessaa jirtan kun aangoo qabattan rakkoon qabu gaafsanillee Oromoo aangoo irra jira jennee jechuudha. Garuu yoo Tigreen dhufteetiniin yookaan Faannoon dhufte qabsootti dachaanaa jechuudha. Tokkummaadhaan gadi yaanee shakaashayina jechuudha. Dullaadhaan. Akkasii amma gara marattuu biyya kabulchaa jiru Oromoodha. Itoophiyaan har'a sa'a kanatti teenna nutu shaaraa, nutu shuuma, nutu jijjiiraa, nutu kaasa, nutu teessisa, nutu ajajaa. Hunduuyyuu harka Oromoo jira jechuudha. Kuni taphattii miti ka ta'e. Aarsaa kumaatama itti kafalamee carraan kun harka Oromoo seenee jechuudha. Isinii kalaami aarsaa kumaatama itti kafalee Oromoon taankis, baankis, matfis, Amaaras, Tigrees guddaa diqqaa Itoophiyaa ol ka'ii gattaa'ii si shaara si shuuma abbaa fedhe muudaa Abiyyi Ahmad hin agarre. Xaqlay Minister Dr. Abiyyi Ahmad addis baala silxaan isinii kalaami akkaataa itti mootummaan Itoophiyaa gabaasu yaa salaam. Kan taarika kaleessa tara hagana jechuudha. Oromoon biyaansi amata dheeraa booda shuumuu fi shaaruu dandeessee jirti jechuudha. Har'a kan shuumus kan shaarus nuyi qulfiin baankii Itoophiyaa harka Oromoo jirti.
ummata Itoophiyaa guutuudhaaf amma itti gaafatamaan Oromoodha isaa kanatti. Maaliif jennaan nagaya ummata biyya san keessa jiru eeguun dirqama ummata Itoophiyaa hundaati. Oromoon ammoo kana keessatti dirqama qaba. Makkalaakaa saraawitiin dirqama qabaa jechuudha. Kanaaf ijoolleen Oromoo kumaatamaan lakkaa'amanarra makkalaakaa saraawitii keessa guutanii jiranii jechuudha. Kuni waggaa 150 booda Oromoon shuumuu fi shaaruu danda'ee jira jechuudha. Kanaaf isiniin gala warra isinii galuuf warra isiniin galleef ammoo isin gaafa isinii galee isinii gala ammaaf isiniin galu yeroo dheeraa isinii fudhachuu danda'a. Har'a garuu Oromoon aangos biyyas taankis baankis qilleensas dachis harka qabu. Kanum yeroo gaarii nu qabaadha. Nagaatti maatii keenya ta'a. Facebook keenya follow godhadhaa. TikTokii keenya illee seenaa daawwadhaa. YouTube illee ni qabna. YouTube keenya illee seenaa daawwadhaa. Gabaasa keenya gaggabaabaa odeeffannoo waqtaawaa information jiru isin biraan geenna. Nuti ilma Oromoo kamuun jibbinu hundumaayyuu ni jaalanna. Oromoodhaaf tokkummaa hawwina. Warra Oromoo balleessuu barbaadu xilaata alaa ammoo ni balaaleffanna. Ilmaan Oromoo hundaayyuu akka takka ta'an abdii qabna. Kanuma yeroo gaarii naa qabaadha. Nagaatti.